Bara namni jibbee arga waliin oodee naannoodhaa beekumsaa firoomaa wal qoodee khayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhugoomee akkiin taa'ee gaddee bareeni fokkisee fokkisaan bareedee mu'minna faana bee sheeyxaanni baroodee bishaan tolee motaa ibiddaan dhaamotaa soobatu minyaa'ee dhugaa nama goodee yaa rabbiree keenya maaluma nu goodee. Maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaa Rahmaan. Ajab jiruu duniyaa wama ajaa'ibaa ilaal. Hundinuu fiffiigaa hundinuu daabaa gariin aqiidaa baaqaan aqiidaa dabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa asii bina sukkaara. Waa lama bitatee gurgurata gabaa nama sun jannata yookaan azaaba azaabnis tolaa miti dhaabbachuu qaba. Waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba. Kunuuntuma jirra yaadeera gabaaba abbaa gibbii kanaati. Jiruu bal'ifachuun cunqursee walliiba. Innoo nama dhiisu keessa nama quuqaa. Ahiyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan takbiir. Yaada sammuu keessan gargaggalfadhaa maqaa koo barbaanaa nana biraa salawaa. Naannoo Jimmaatti sochootan dubbii kana inni immoo Hacaaluu dhaqaqa jarana bashasha masgida cabsanii ol seenan dukkana itti fincaananii cicciran qur'aana bishaan akka jarri dadhabu beela'uun rakkinni ammachuun dhuguma ilmoo gurgurummoon daageenye dhuguma waan jarri tolchatu namummaatti hima yaabaa yaada yaada islaama yaada ulama silaa rakkoon qabu gurmaan islaama edaa gaggaraa jabaate ilmi namaa. الله يا ربي يا مولاه له وحده لا شريك له akka dhugaa qabu jarri maal balleessee guutuu ergama rabbii jarri qaqqabate namoonni yaadatte achumaan dhaabbate yaadni si tokkummaa asis achis kaate yaa islaamaa dhageesse gurgurmaadhaan ta'uu waada'uu laa shariika lahu takbiir. Allahu Akbar. Yaada sammuu kana አንዱ ይቀራል። አንዱ የቅድሙ Ajab jiru dunia oma ajaibaa hundinuu fiffiiga hundinuu taphaa gariin adida bagaan akida dabaa yoo qalbiidhaan laallee oma nama dhibaa makina bisanii waa lama bitatee gurgurate goboo lama sun jannata yookaan azaaba azaabni Warabbiin dhowwee hunda jechuu qabu. Kunuutuma jirra yaadee gabaaba. Abbaa gibbii kanaatti gala. Jiruu bal'ifachuu gurgurse bal'ifa. Innoo nama dhiisu keessa qabuuqa. Ayyaa dubbii akeeka. Amma yoo nofamaa ittiin nu milkeessi yaa Takbir. Cinqin adda addaa silaanuma jirti. Waaqasetti laftoonuma jijjiiramti. Waay kun iraati. Waliyyannoon keenya gara kaaliketti. Erganne rabbitti tifne kan sachaala. Arganne ergama chaala. Mucaa keetiin immoo nama ilmaa gabaabaa saayibaan godhati hin jirini. Jecha abbootii keenya yaadadhu hin dagatti jire. Yaalma koo nomontoo itti noon didatti akka barsaati. Inni masudur yoo jira deebiin hawli isaatiin jennaan gala. Qondaansa guddaa dhaggeeffatte hin gatiin silaa basaa waan gaarii hin dagatiin takbiir. Allahu Akbar. Yaada sammuu keessa gara guutan. ገና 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 ነው። اقرأ باسم ربك مقا ربي جبا ديني إسلاما بكون سنجل قبا أمانتي بكون سنجل قبا جبا نمني سينا ما سيجو حديث رسول الله سند جبا أمانتي بكون سايبا نمني قبا كولجي كولجي چالا مسجد قبا تكا نمني قبا أچيلا ناني مغنو أسيلا قدما جسوكي نتمنى عليك Kana caalaan deemu waa sitta dhaabbatu wanta obbolee waa amanda kee amanda. Waan jirte amma sitta deebi'adhu. Afaan rabbii jecha hunda keessan jaalladhu. Rabbiin arga kaa keessatti gobadhu. Wallaahi lubbuu koo isinirraa qusadhu jedhe. Amma lubbuun jiru isin hin dagadhu waan isitti mala. Yaa bunaa keera wasitti dhaammadhu. Naan dagatee rabbii jecha na yaadadhu. Yoonni na raabate abada sabadhu. Yaadadhu naa kadhu kaadhiq lardii sama. Natamannaa kaa. Bara namni jibbee erga waliin oodee naannoo dhaabbee kun saafiruma wal qoodee kayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhuguun yakkiin taa'ee gaddee bareeni fokkisee fokkisaan bareedee mu'min afaan nabee sheeyitaanni baroodee bishaan tolee motaa ibiddaan dhaamotaa soobatu minyaa'ee dhugaa nama goodee yaa rabbiree keenya maaluma nu qoodee. Maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaa Rahmaan. Ajab jiru duniyaa wama ajaa'ibaa. Hundinuun fiffiigaa hundinuun daabaa gariin aqiidaa baakaan aqiidaa dabaa yoo qalbiidhaan lallee wama nama dhibaa asii buna sukkaara. Waa lama bitatee gurgurata gabaa nama sun jannata yookaan azaaba azaabnis tola miti taaphachuu qaba. Waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba. Kunuutuma jirra yaadeera gabaaba abbaa gibbii kanaati. Jiruu bal'ifachuun cunqursee walleebba. Innoo nama dhiisu keessa nama quuqaa. Ahiyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan takbir. Yaada sammuu keessan gara gaggalfadhaa maqaa koo barbaanaa naannoo biraa salawaa. Naannoo jimmaatti sochootan dubbii kana inni immoo acaalu dhaqaqa jarana bashashan masgida cabsan yoo seenan dukkana itti fincaananii cicciran qur'aana jaalata jaritti nu dadhabu beela gurrakkinni ammachuun dhuguma ilmoo gurgurummoon daakeenni dhaquma waan jarri tolchatu lamumaatti hima yaabaa yaada yaada islaama yaa jarri ulama silaa rakkoo qabu gurmanni islaama edaa gaggaraa jabaatin midhama. الله يا ربي يا مولاه له وحده لا شريك له. أكادو كاكا مجرم البلسة بودر جما ربي جهني بقبته لمن يادته أجمان دبته يعني زيدكما أسيس أجسكاته يا سلام على كيسه فرمان أنت وحده لا شريك له تكبير. الله أكبر. يا لا سمو كلك. አንዱ ይቀራል። አንዱ የቅድሙ Ajab jiru dunia wama ajaibaa hundinuu fiffiiga hundinuu taphaa gariin adida baakaana kidadaba yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhiba makina biseeni waa lama bitatee gurgurate goboo lama sun jannata yookaan azaaba azaabnis waan rabbiin dhowwee hunda jechuu qabu kunuutuma jirra yaadeera gabaaba abbaa gibbii kanaatti gala jiruu bal'ifachuu gurgurse walliiba innoo nama dhiisu keessa makuuqa ayyaa dubbii akeeka amma yoom nofamaa ittiin nu milkeessi yaa takbir. Ceenqiin adda addaa silaanuma jirti wakkasitti naftoon oma jijjiiramti waay kun irratti oliyyannoon keenya gara kaaliqetti erkanne rabbitti tifne kan sachaala arganne ergama chaala mucaa keetiin immoo nama ilmaa gabaabaa saayibaan godhati jedhini jecha abbootii keenya yaadadhu dagatti jedhe yaalma koo nomonto tino didati akese barfagi ini masuk ya juga dia kalau saat ingin nangkala ondasa godara gefa pengatin sedap saya sewanggarin dagati takbir. Allahu Akbar. Ya dah sama kita tanggal Gana. Ikra bismi rabbika rabbi jaba dini rumah Islam bekun sanjal kaba. Amantii beekumsaan gaggabbate jabaa namni seenaa marsee jita rabbii keessa. Adeessa rasuulaa kan jabaa amantii beekumsa ifaa namni qabaa kolleejjii caala masgida qabaa takka namni qabaan acheela nani mognu aseela gadamaa jesuki natamanaa ni kaa kana caalaan deemu wasitti dhaabbatu wanta obboleewaa wanta jedhamudha waan jedhama sitti deebi'adhu akka rabbii jecha hunda keessan jaalladhu rabbiin argaa kaa keessatti gobadhu wallaahi lubbuu koo isinirraa qusadhu jedhe amma lubbuun jiru isin hin dagadhu waan isitti mala yaa bunaa keera wasitti dhaammadhu naan dagatee rabbii jecha na yaadadhu yoo inni na raabate abada sabadhu yaadadhu naa kadhu kaadiq nardii sama natamannaa kaa. Bara namni jibbee arga waliin oodee naannoodhaa beekumsaa firummaa wal qoodee kayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhuguumi akkiin taa'e gaddee bareeni fokkisee fokkisaan bareedee mu'min afaan nabee sheeyitaanni baroodee bishaan tolee motaa ibiddaan dhaamotaa soobatu minyaa'ee dhugaa nama goodee yaa rabbiree keenya maaluma nu goodee. Maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaa Rahmaan. Ajab jiru duniyaa wama ajaa'ibaa ilaal. Hundinuun fiffiigaa hundinuun daabaa gariin aqiidaa baaqaan aqiidaa dabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa asii buna sukkaara. Waa lama bitatee gurgurata gabaa nama sun jannata yookaan azaaba asaabnis tola miti dhaabbachuu qaba. Warra dhowwe hunda jechuu qaba. Kunuutuma jirra yaadeera gabaabaa abbaa gibbii kanaati. Jiruu bal'ifachuun cunqursee walleebaa. Innoo nama dhiisu keessa nama quuqaa. Ahiyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan takbir. Yaada sammuu keessan gargaggalfadhaa maqaa koo barbaanaa na biraa salawaa. Naannoo jimmaatti sochootan dubbii kana inni immoo acaalu dhooqa jarana bashashan masgida cabsan yoo seenan dukkana itti fincaananii cicciran qur'aana bishaan akka jaritti nu dadhabu beela gurraattinni ammachuun dhuguma ilmoo gurgurummoon daageenyi dhuguma waan jarri tolchatu lamumaatti hima yaabaa yaada yaada islaama yaa jarri ulama silaa rakkoo qabu gurmaan islaama edaa gaggaraa jabaatee midhama. والله يا ربي يا مولاه له لا شريك له أكادو كاكا مجرم البلس بودر كما ربي جهني بكبات لمن يا جنة أجمان دابته يا نسيتكم أسي سچسكاته يا سلام على كيسه فرمان هو لا شريك له تكبير الله أكبر. يا يا سمو كله አንዱ ይቀራል አንዱ የቅድሙ Ajab jiru dunia wama ajaibaa hundinuu fiffiiga hundinuu taphaa gariin tidak bakana tidak dapat bukan bidalane wama nama diba makina bisa dia wala bitate gurgurata gobo lama sujannata yokani azaba azab Warabbi dhowe hunda jechuu qabu kunuutuma jirra yaadeera gabaabaa abbaa gibbii kanaati kana jiruu bal'ifachuu cunqursa walliiba innoo nama dhiisu keessa makuuqa ayyaa dubbii abbiiqa amma yoom nofamaa ittiin nu milkeessi takbir. Ceenqiin adda addaa silaanuma jirti waaqasetti laftoonuma jijjiiramti waay kun iraati oliyyannoon keenya gara kaaliqetti erkanne rabbitti tifne kan sachaala arganne ergama chaala mucaa keetiin immoo nama ilmaa gabaabaa saayibaan godhati hin jirini jecha abbootii keenya yaadadhu dagatti jire yaalma koo nomonto tino didatin di akese baru sabi ini masuk dari ya di dadi kalau saat ini nangkala. Hundaansaa goddaadha dhaggeeffattu hin gatin. Silaa saayinsii waan gaarii hin dagatin takbiir. Allahu Akbar. Yaada sammuu keessa gara Ganaadha ganaa ganaa. اقرأ باسم ربك مقام ربي جبا ديني روما إسلام بكون سانجل قبا أمانتي بكون سانجل قبا جبا نمني سينا ما سيجي حديث رسول الله سند جبا أمانتي بكون سايبا نمني قبا كولجي چالا مسجد قبا تكا نمني قبا نچيلا نني مغنو أسيلا قدما جسوكي نتمنى عليك. Kana caalaa deemu waa sitti dhaabbatu wanta obbolee waa amantaa jedhammadha waan jedhama sitti deebi'adhu afaan rabbii jecha hunda keessan jaalladhu rabbiin argaa kaa keessatti gobadhu wallaahi lubbuu koo isinirraa qusadhu jedhe amma lubbuun jiru isin hin dagadhu waan sitti mala yaa bunaa kiraa wasitti dhaammadhu naan dagatee rabbii jecha na yaadadhu yoonni na raabate abada sabadhu yaadadhu naa kadhu kaadiq nardisama natamannaanika. Bara namni jibbee arga waliin oodee naannoodhaa beekumsaa firoomaa wal qoodee khayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhugoomee akka hin taa'e gaddee bareeni fokkisee fokkisaan bareedee mu'min afaan nabee sheeyitaanni baroodee bishaan tolee motaa biddeen dhaamotaa soobatu minyaa'ee dhugaa nama goodee yaa rabbiree keenya maaluma nu goodee. Maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaa Rahmaan. Ajab jiru duniyaa wama ajaa'ibaa ilaal. Hundinuu fiffiigaa hundinuu daabaa gariin aqiidaa baakaan aqiidaa dabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa asii buna sukkaara. Waa lama bitatee gurgurata gabaa nama sun jannata yookaan azaaba azaabnis tola miti dhaabbachuu qaba. Warra dhowwe hunda jechuu qaba. Kunuutuma jirra yaadeera gabaaba abbaa gibbii kanaati. Jiruu bal'ifachuun cunqursee walleebba. Innoo nama dhiisu keessa nama quuqaa. Ahiyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan takbiir. Yaada sammuu keessan gargaggalfadhaa maqaa koo barbaanaa nana biraa salawaa. Naannoo jimmaatti sochootan dubbii kana inni immoo hacaanu dhooqa jarana bashasha masjida cabsanii yoo seenan dukkana itti fincaananii cicciran qur'aana bishaan akka jarri dadhabu beela gurraattinni ammachuun dhuguma ilmoo gurgurummoon daageenya gadhuma waan jarri tolchatu lamumaatti hima yaabaa yaada yaada islaama yaa jarri ulama silaa rakkoon qabu gurmaan islaama edaa gaggaraa jabaatin midhama. الله يا ربي يا مولاه له وحده لا شريك له أكادو كاكا مجرم البلس بودر جما ربي جهنم قبات لمن يا دني أجمع دبته يا نسيتكم أسي سچسكات يا سلام على كيسه فرمان أنت وحده لا شريك له تكبير. Allahu Akbar. يا جا سمو Andu ikara andu ekedemu. كده مزلمه ديمام Sila sila. Ejjera kun qabu. Ajab jiru dunia wama ajaibaa hundinuu fiffiiga hundinuu tapha gariina tidak bakana tidak daba yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhiba makina bisanii waa lama bitatee gurgurate goboo lama sun jannata yookaan azaaba azaabnis Warabbiin dhowwee hunda jechuu qabu. Kunuutuma jirra yaadee gabaaba. Abbaa gibbii kanaatti kana. Jiruu bal'ifachuu gursa bal'ifa. Innoo nama dhiisu keessa qabuqa. Ayyaa dubbii akeeka. Amma yoo nofamaa ittiin nu milkeessi yaa Takbir. Ceenqeen adda addaa silaan oma jirti. Waaqasetti laftoon oma jijjiiramti. Waay kun iraati. Oliyyannoon keenya gara kaaliketti. Erkanni rabbitti tifne kan sachaala. Arganne gammachala mucaa keetiin immoo nama ilmaa gabaabaa saayibaan godhati jedhini jecha abbootii keenya yaadadhu dagatti jedhe yaalma koo nomontoo itti noon didatti akkeessa barumsa inni masu durii hojjetaa deebiraa hundi isaatiin jennaan gala. Hundaansaa guddaadha dhaggeeffattee gatiin silaa saayinsii waan gaarii dagatiin takbiir. Allahu Akbar. Yaada sammuu keessa gara Ganaadha ganaa ganaadha. اقرأ باسم ربك مقا ربي جبا ديني إسلام بكون سانجل قبا أمانتي بكون سانجل قبا جبا نمني سينا ما سيجو حديث رسول الله سند جبا أمانتي بكون سايبا نمني قبا كوليجي چالا مسجد قبا تكا نمني قبا أچيلا ناني مغنو أسيلا قدما جسوكي نتمنى عليك. Kana caalaan deemu wasitti dhaabbatu wanta obboleewaa amanda kee amanda waan anjute lama sitti deebi'adhu afaan rabbii jecha hunda keessan jaalladhu rabbiin arga keessatti gobadhu wallaahi lubbuu koo isinirraa qusadhu jedhe amma lubbuun jiru isin hin dagadhu waan isitti mala yaa bunaa keeraa wasitti dhaammadhu naan dagatee rabbii jecha na yaadadhu yoonni na raabate abada sabadhu yaadadhu naa kadhu kaadiq lardi sama natamannaanika.